Mee mee. Laala akka ijoollee gargalchuu dadhabne salla. Har'a gaaboo ajjeesuu qabna boo dirree teenyarratti ijoollee yeroo Ajjeesuu qabna barsiisna. wallahi. Har'a isa ajjeefne boota teenye barsiisuu qabna dirqama ijoollee. Barsiisuu qabne. Dhagee waan waan goonuu qabna amma. Ijoollee gargalchuu dadhabneemi. Baatii takkatti nama tokko nama gargarii akka qaraasa malee ijoollee akkatti barsiisuu dirqama maal qabu qabu. Amma ijoollee keessa takkatti baatii takkatti qarshii 30,000 qofa kana fudhata. Amma isa ajjeesuu qabna dirqama. Ajjeesuu qabna. Ana ammaan tana an dhagaeetiin si qaba ati morma irraa dabal. Bakka waliif ta'a. Ijoolleen dilli sun guutuun ji'a ji'atti birrii qaban harka tokko gargaarsan qarasa. Ijoollee tuqaandoo kana hundarraa jala gargalchuu dadhabneemi. Har'a guyyaa guutuu isa itti qabannee isa ajjeesuu qabna bakka. Ajjeesuu qabna bakka. Taate irra boonsaa tiivi har'a nu jala galuu qabu. Ajjeesuu qabna har'a. Deemnu yaa mana yaana. Maal yoo? Maal maal jettan? Ati ijoollee ispoortii tuqaandoo qarasuus natti deemi. Ispoortii teekaandooti. Maal hawaasa kiyyaan barsiisa hawaasa barsiisu jechuun hawaasni akkanuma dukkana keessa haa taa'uuf teessaniis maal yaada nama gowwaa qabatanii yaa'ina haa maal taatan obboleessa. Dhiisoo akkasii dhiisoo. Hawaasni keenya haa baratu haa baratu maal goona hawaasni keenya Oromoo baratee qaamaaf fayyaadha waan taateef ispoortiin haa baratu maal Dhiisoo taatan. akkasii hin dhiisoo hin dhiiftu amma. Maaliif hin dhiisoon? Har'aa fi borullee hawaasa keenya numaan barsiisa. Qabiyoo qabiyoo. Hawaasni akkanumatti ispoortii osoo hin baranne akkanumatti dukkana keessa haa taa'u. Dukkana haa taa'u. Bara kun uummata uummata guddina namaa hin feene jechuudha. Dhiiroo maali rakkoon isaanii? Wanni isaan kana isaan irra kakaase maali? Ish mancaa hunda guurratanii. Hawa tana dhumtu. Hawaasa hawaasa yaadna. Uummata kanaa kana kan uummata keenya gabrummaa keessatti akka malee godhaa ture. Hawaasa keenya jechuudha. Hawaasni Oromoo har'arraa eegalee ifa wanni takka yallam takka illee hin jirtu jechuudha. Hawaasa keenya nuti ni barsiifna. Ispoortiin fayyaa qaamaati waan taateef ispoortii oguu qarate namni qaree fayyaa qaamaatiif waa hedduudhaafis dawaadha ispoortiin jechuudha. Hattuu adda addaatiif waan akka teessanii tanaafis dawaadha ispoortiin. Namni ispoortii qaree inuma waa takka bakka fayyaa qaamaa dhukkubni adda addaa isan dararu jechuudha. Ispoortiin dhukkubaaf kana kanaaf dawaadhaan siin jeega. Kijibduu gudura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya gaa diraamaan kun wanni inni irra dhaabbatamee hojjetame waa'ee hinaaffaati. Maaliif irra guddaan nama waliin quudhu inni kun maaliif harkata? Dhabe inni kun maaliif harkata? Inni kun maaliif akka kiyyaan taane namni tokko tokko guddina waliin fedhu nama hundan baanu irra guddaan nama qalbii keessa wasakummaan jirtu guddina namaa dhugaa rabbi hin jaalatu. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya guddina ciistee quudhaa namaaf hin dadhabin. Hojjechuu barbaannaan kayitii iriftii fi jin maaliif dhiisiitii kayitii hojjedhu ni harkattatilleen namaaf jettee hirriba ciisan dhabiniin siin jedhe. Maaliif waan rabbiin sii qoode hin dhabdu hinaaffaan wanni takka namni hinaafu teessaa gaduma malee takka olii miti. Irra guddaa namni wanni itti wal kasaarisi jiru waa'ee hinaaffaati. Abbaan fedhe sitti haa hinaafu. Namni yoo kasitti hinaafu taate ati karaan itti irra jirtu karaa guddinaati beeki. Daanguma kee daangaa rabbii. Daangaa rabbii akka hin dabarre bichaa ofirraa eeguudha malee waan daangaa rabbii hin cabsinitti karaa feete achuu taali waan haraami kana kana eeggadhu hujii ta'e likkitti waxxariiti hojjedhu hinaaftuu waa takka illee hin fidduu jechuudha. Diraamaa kana wanni ammaan nuti hojjenneef wallaahi tuwwoomu dhugaati. Uummanni irri guddaan isaanii nama tokko nama tokko tokko kan rabbi rahmata godhee malee guddina namaatiif jecha ciisa dhaba. Namni kun maaliif guddata maaliif akka kiyyaan taane akka itti si gaddeebisu summii waan adda addaa si nyaachisuu faa si dhabamsiisuu faa kajeela. Saniifuu isin uummanni keenya uummanni Oromoo hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenyi isiniif haa ta'u jecha nama tokko tokko jira jechuun nama qalbii wasakaa nama akkasiisanillee rabbiin haa qaceelchu yoo qaceeluu baate immoo rabbiin daaraa isaa godhu jecha du'aama itti goonaa jechuun hanga sagantaa waa'ee histii diraamaa kana fakkaatu walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.